Haqa takka Rabbi dubbatee jira. Haqa sana ni jaalata? Hin jaaladha. Hin jaalata. Hin jaaladha. Hin jaalata. Akkamitti hin jaaladha? Akkanumatti hin jaalata. Ani hin jaaladha. Ni haqata? Ani hin jaaladha. Ani Hin jaalata. Takka dhungate? Hin beeku ani. Hin jaalata. Nin jaaladha. Hin jaalata. Nin jaaladha. Hin jaalata. Nin jaaladha. Toon seera. Gizeen ol qoobadhu takka haa buqee haa laalisu. Bishaan hafee immoo haaraamee jira. Maaltu qunname gara bishaan kana? Osoo afaan kee jiru. Haraam hin qabu re. Haraamee jira. Maaltu haraamessa? Hagana maaltu qunname? Maaltu haraamessa? رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر Salaam ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota peejii Al-Arqamtaa Group, insha Allah ta'ala irra gaaffii fi deebii gartee bashannansiisoo kan hedduu das nama ja'u, gaaffii sammuudha fatawaa gaafachuun deemu warraan tana, insha Allah nu wajji turtii gaarii isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursa maqaan keenya? Boonaan aan jaan. Boona, gaaffii takka si gaafadha. Gaaffii san itti naaf yaalta, yoo hin deebisne illee naaf yaalta. Badhaasa qabda. Tolee Boona, bishaan tokko burcuqqoo keessa jira. Gizeen dhuguu deemu cinaa kan inni liqimse halaali, kaafee immoo haraamee, maaliif kan isaa? Irra deebi, irra deebi. Bishaan tokko burcuqqoo keessa jira. Gizeen liqimsu ka dura liqimse halaal. Ka keessa tafe immoo haraamee. Hawwani ulfaata akkam? Ayyee, sirra jira. Ayyee, Boona, dhugaa takka kan Rabbi dubbatee jira. Dhugaa takka kan Rabbi dubbatee jira. Dhugaa sana ni jaalatta? Nin jaaladha. Hin jaalattu. Nin jaaladha. Hin jaalattu. Nin jaaladha. Hin jaalattu. Nin jaaladha. Ni haqatta akka jaalattu. Eni akka duwwaa dullee garuu hin jaaladha. Waan Rabbii dubbate. Ana immoo nin kakadha akka hin jaalanne. Eh? Nin kakadha akka hin jaalanne. Waan Rabbii dubbate hoo? Dhugaa sana Rabbi dubbatee garuu ati hin jaalattu. Nin jaaladha. Ani nin kakadha. Dhugaan sun maali beektaa? Dhugaan sun du'a. Du'a. Du'a akka dhugatti hin jaaladhu. Hin jaaladhu. Du'a reefta namaa nama guddaa. Reefta namaa nama mormita. An bakka waan biratti fudhadheeti si jedhee waan biratti. Ayyee, karaa gaafii isaanii ceenaa. Fitinaa takka Rabbi dubbatee jira. Fitinaa takka Rabbi dubbatee jira. Fitinaa sana ni jaalatta? Hin jaaladhu. Hin jaalattu. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Hin jaaladhu. Hedduu jaalatta. Ayyee, maali isiin? Fitinaa sana ni qabdaa garuu? Fitinaa sammoo hin qabu. Fitinaa? No, hin qaba. Fitinaa ni qabda. Eh. Eessaa qabda? Kiisha moo mana? Ay, Kiisha moo mana qabda? Manaa isin qabu garuu fitinaa kishaatiin qaba. Fitinaa kiishaa. Aywa, Rabbi subhanahu wa ta'ala maal jee? Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitinaa jee. Ilmaanii fi qabeenya keessan fitinaadhaa jee. Garuu immoo Rabbi subhanahu wa ta'ala akka hedduu jaallannu nu hime. Ishiin fitinaadhaa, fitinaa tana akka hedduu jaallannu nu hime. Fitinaa san kishaa ni qabdaa jechuudha. Hin qaba. Manaa hoo? Manaa is ganaadha garuu. Ganaadha. Akkas jechuudha, gaaffii deebii waan nu hojii gooteef baay'ifni si galatoofannaa. Nu galatoomi siin jenna. Isinillee guddaa galatoomaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee obboleessa keenya, maqaan keenyu? Waalaikum salaam warahmatullahi. Maqaan kiyya Badhaasuu Abdulees naan. Artist Badhaasuu Injaali. Artistillee ammaaf irraa dhiisii soomana ayii Badhaasuu Abdulees naan. Rakkina hin qabu. Aartii jechuun waa hunda keessatti islaaminallee aartii ni qabdi. Aartii keessa jennu kana waan takkaan siistama namni itti nama waa fahamutti itti fayyadamu aartii jechuun ni kan kanuma. Tole, gaarii dhagaa'e. Dur dursee Ramadaana keenya Rabbi duraa qeebalu. Gaaffii sii qaba. Gaaffii kana na wajjin hirmaatu keessa qophiidha. Yoo Rabbi na dandeesse qophiidha. Tole ayyee. Bishaan takka burcuqqoo keessa jira. Bishaan san gizeen ol qabadhee dhugu ka dura liqimsi sun halaali. Kaafi sun haraame. Bishaan san maaltu haraam godhe? Titichaa keessa bu'e. Tiitichi bishaan ni haraamessa. Yoo katti aanu haraame ta'e. Ka bishaan keessa burcuqqoo. Habbuqqaan duraadhaa ka halaali. Halaali. Kaafi immoo haraame, ganaa dhuguun ta'u. Maaliif bishaan kana haraam godhe? Ka duraa sun bismillah itti waan dhuyde. Ka lammaffaadha. Ka lammaffaa Bismillah itti dhuguun ta'u. Irraanfatteeti gaa. Bishaan kun burcuqqoos tafee jira. Hafee jira. Ka dura liqimsituun halaali, ka burcuqqoos tafe haraami. Ganaa dhuguun ta'u. Ganumaa gonkumaa. Hambistee yoo kabadu ta'e bishaan sun. Maaltu balleesse? Maybe banaafaa dhiistee, burcuqqoo banaafaa dhiistee yoo afaa keessa bu'e hin beektu, dhiisuu faa dandeessa sababa Amma akkamiin beektaa? Wantoonni keessa bu'an, amma fakkeenya tiiticha keessa bu'an haraam hin ta'u. Wantoonni garagaraa takka takka ni jira meeqa bishaan keessa bu'uu danda'u. Yoo jiraate karaa dhoowwaa godhuu hin danda'u. Amma bishaan kan normaal liqimsite Ka keessa tafe immoo haaraam ta'e kan liqimsitu nama halaali. Bishaan kana maaltu qunnamee? Haganumatti siif afaan kee hedduu jira bishaan kun. Keessee biraan deemi. Hin fagaanne biraa. Si galee hin bulle yookaan. Ammoo irrumaa liqimsitee kakaa fi haaraam ta'e kaa dhuyde halaal ta'e. Allah Allah. Allah Allah. Tole gaafii yeroo ceenaa. Naan deebistu? Siin deebisa? Gaafii lammaffaa ceenaa. Haqa ni jaalatta? Haqa takka Rabbi dubbatee jira. Haqa san ni jaalatta? Nin jaaladha. Hin jaalatta. Nin jaaladha. Hin jaalatta. Akkamittiin hin jaaladha? Akkanumatti hin jaalatta. Ani hin jaaladha. Ni kakata? Ani hin jaaladha. Hin jaalatta. Ani kakadha kan jaalanne. Akkamitti? Akkanumatti. Wallahi haqa san hedduudha jibbita. Eh? Haqa san ni jibbita. Hin jaalatta. Aboo wallahi ni fadha waan taate. Hin kakatin. Ayyeen kakadhu garuu haqanii. Du'a ni jaalatta? Eh? Du'a ni jaalatta? Du'ama. Guyyaana dhuftetti eegaa maal rakkoo qabu? La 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 amma ni jaalatta amma. Amma isaan hin jiru kana moo awwaal maal farrisa qo'alee. Haa xiqqoo Saayii fi ni jaalatu garuu ammallee Malee amma hin jaalattu gaa. Kasaasaadha bar. Sa haqa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbatu suni Rabbi du'a gisa jaanu kana maqaa haqaatiin dubbate. Haqa kan isin hin jaalattanii jee. Hayni sun maal jennaani du'a namuu hin jaalatu. Laakiin namni islaamaa tokko immoo gaafa itti dhuftetti waan Rabbi miti dhufe ni qeebala. Rabbi qunnamuu ni hawwa. Laakiin namni lafaa kiyyaa Rabbi na jeessa jee kadhatu ni jira. Yoo ta'e illee jireenya kiyya kanaa fi duuti kiyya irra caalaa ka ta'u ta'e jeeti 50 50 50 kaayee kadhata malee yaa Rabbi na jeessa jee namni falaa kun jiru jechuudha. Sun kana ammoo gaafii facina. Fitinaa ni jaalatta? Fitina garuu akka Rabbiin jirutti nama Rabbiin nama jaalatu fattana waan ta'eef jecha yoo dhugaan obsa Rabbiin jeessan nama keessa kaa'u ta'e fitinaa na eega. Fitinaa. Obsa malee ni jaalatta? Obsaan malee akkami jaalata? Ni jaalatta. Eh? Ni jaalatta. Ni jaalatta. Waan Rabbiin jeef hin jaaladha. Fitinaa ni qabdaa? Ammoo ilma namaa kan fattanamiin hin jiru garuu takkaa lama fattanamee fatinaa akkas geesse illee narra ga'e hin jiru alhamdulillah. Ayee fitinaa takkaa dhungatte? Fatinaa takkaa dhungatte? Fitinaa moo? Akkamitti dhungadha? Hin dhunganne? Hin dhungan. Takka? Eh. Takka? Hin dhungan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnaa jee. Qabeenya keessanii fi ilmaan keessan maali? Fitnaadha jee. Ati amma ganaa fitnaa takka malee takka hin qabdu. Ka ilmaan hin qabdu jechuudha. Maallaqa takkaan dhunganne. Ati masrii miti takkaan dhunganne. Hin dhunganne? Tole gaafii deebiin hojii godha keetii hedduu si galatoomannaa. Hedduu nu galatoomsi. Bismillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyyaa Kadir Mahammad Raabi Umar jedhama. Kadir Mahammad Raabi inshallah irraan tana gaafii wayii si gaafadha. Gaafii sana deebisuu qophiidha. Qophiidha inshallah. Tole hayyee bishaan tokko burcuqqoo keessa jira. Bishaan san kan inni dura liqimse halaali. Kan burcuqqoo keessa hafe immoo haraami. Naan galle. Bishaan burcuqqoo keessa jira. Burcuqqoo sun giseen keessaa buuqaan dura sun halaali. Kan keessa hafe immoo haraamee jira. Maali keessa? Maali hiikkaan isaati? Burcuqqoo bishaan keessa jiru ka dura liqimse halaali. Halaali. Ka booda liqimse haraami. Maali qilleensaa fi bishaan? Yaadi bishaan sun maal ta'e? Bishaan sun moo? Bishaan ni dhugama malee garuu hin liqimfamu. Bishaan ni dhuguma. Dhuguma baqa dhuguma jirtaati. Ka dhuyde. Dhugu jirtaa? Tara duraa gisee ol qabatu burcuqqoo keessaa dhuyde habuuxee habuuqaan liqimsuun halaali. Haa keessa tafe immoo haraamee ta'e ganaan dhuguu hin ta'u. Maal ta'e bishaan sun? Naan galle jechuun anna. Gaafii siraa jira. Muka guddaa damee 12 qaba. Dameen 12 damee 7 7 qabdi. Dameen 7 7 sun firii takka takka ofirraa qabdi. Hiikaan isaa maali? Waggaa torbaanii fi guyyaadha. Maashaallah. Deebistee iddoo galatoomii. Gaafii lammaffaa gaafii sadaffaa si ceena. Dhugaan ni jaalatta? Dhugaan hin jaaladha. Dhugaan jaalatta? Akkamittiin hin jaalanne? Iruma hin jaalatta. Nin jaaladha. Hin jaalatta? Nin jaaladha. Nin kakadha. Hin kakatin annan kakata akkan jaalanne. Wallahi hin jaalattu. Nin jaaladha. Wallahi hin jaalattu. Wallahi nin jaaladha. Akkamittiin akkan jaaladha? Dhugaa sana Rabbii dubbate. Dhugaa Rabbii dubbata. Dhugaa sana immoo hin jaalattu. Asirratti immoo jaalachuu osoo hin taane dhugaa manguddoon dhugaan Rabbi biratti hafee akkaataa itti ja'anii jira. Haa ta'u malee dhugaa. Hafuu osoo hin ta'in. Naaf gala. Dhuguma sana hin jaalanne. Dhugaa akkamittiin hin jaalanne? Iruma hin jaalattu amma. Nin jaaladha. Siif hin kakadha. Kakadhu akkana. Wallahi hin jaalattu. Wallahi nin jaaladha. Dhugaan sun maali? Dhugaan sun maali beektaa? Du'a. Du'a ni jaalatta? Dhugaan kaa jechuun akkaataa itti hiikamu. Dhugaa san dubbatu du'a dhugaadhaan dubbatu. Du'anii akka itti jaalattu jira malee. Akkamiin jaalatti du'a? Akka itti jaalattu fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'a tana waan uumeefi jira. Maaliif suuratul mulkii keessatti soggaa dubbatu du'aa jiru wanni uumneef jireenya addunyaa kana keessatti nama qoramu jechuun qormaata hawaasummaa jechuun jireenya ilma namaatii irrattis akkasuma lubbuun hundinuu du'a ta dhadhamtuu jaa. Garuu maal jaan, waa sadi gonkumayyuu jibbuun hin taatuu jaan, jaalachuu malee. Maaliif jennaan, sadeen san keessattuu keessaafuu jechuu jalqaba miskiinummaadha. Lammaffaan ammoo miskiinummatti aansee jechuudha wanni jiru lammaffaan miskiinummaa, dhukkubaa fi du'a. Jara sadeen kana jaalachuu malee jibbuun hin taatu, garuu immoo Rabbitti irraa maganfachuudha jaa. Ammoo waan gaarii kaastee. Saabaa keessaa namoota sadeen kana jaalatu jira. Jarri kun maaliif jibbare? Jarri kun jibbanna osoo hin tahin Rabbitti irraa maganfatan malee jibbanna qabaataniif fi miti. Wanni tun gama Rabbii si dhiyeessa aslan. Maaliif si dhukkubus yaa Rabbii kiyyatta malee Rabbii kiyya irraa namuurii yookaan Rabbii kiyya akkana hin jettee wayi waattu. Yoo duuti si dhuftees shahadaa Rabbii kee "Allahumma inni as'aluka husnal khaatimaa" jettee husnal khaatimaa san kadhatte. Dhugaadha. Amma asirratti ilmi namaa walii galatti doonii jaalatee ni yaadda? Du'a akkataa ittiin jaalannee jira. Akkamittiin jaalata? Akka ittiin jaalanne, isin tun namni waa gaarii facaafatee hin qabaanne aslan du'an jaalatu. Maaliif jennaan, yoo waan gaarii waan ol kaan ol kaanii muratan jaan beektaa. Tanaaf waan ol kaayattise yoo qabaatte du'aa miti duniyaan tun, ergamaan Rabbiitu alayhi salaatu wassalaami du'aan kadhatinaa jaa. Garuu immoo akka lama du'aayii akka lamaati jira waliin maxxantee jechuun isin du'aayii takka. Yoo duutirra jechuun jireenyi irra caalaan hawaa jechuun keessattuu muslimaaf gaariidha beektaa, jireenyi kheyrii keessa jiraa jaa. Garuu du'a yoo jireenyi san irra caalaa sii ta'u taate jireenya karadhuu jaa. Yoo immoo jireenya ati kanarra sodaattee duutirra filatamtuu sii taate maal jaa jaa? Du'a san karadhuu jechuun akka duutu san jaa. Kanaafuu Maashaallah, waan bareedaadha. Waan bareedaadha. Du'a namuutu hin jaalatu. Keessaa mana musliimaa ammoo waan gaarii waan qabuuf jecha fuula Rabbii dhaquu hawwaa jechuudha. Kun amma amri imaanaati. Normally ammoo namni du'a jaalatu hin jiru. Yaa Rabbi biroo dheeres. Ayi guddollee yaa Rabbi biroo dheeres numa itti. Umrii dheeroo. Akkasii gaaffii sadaffaa ceenaa. Haa, fitinaa ni jaalatta? Fatanaa, fitinaa. Rabbii fitinaa dubbatee jira. Fitinaa ni jaalatta? Fitinaa gaa mokorriidha waan taate jechaan hin jaaladhu. Ni jaalatta garuu. Akka anti jaaladhu jira malee haa ani akka kiyyatti jechuun akka nam takkaatti fitinaan jaaladhu. Maaliif, fitinaan san mokorrii waan taateef. Garuu akka muslimummaa yoo deebinee fi akka jechuun jireenya hawaasummaa ammaa jechuun haala yeroo irra yoo deemne wal dhabde. Garuu ati fitinaa Islaamaa tokko ati immoo fitinaa ni jaalatta. Fitinaan hin jaaladha. Fitinaa ni qabda garuu. Hin qabu. Ni qabda. Maal akkamitti qaba fitinaa? Ni qabda sirrii. Dhalachuu kiyyaa fitinaa. Garuu jiraachuun fitinaa. Fitinaa amma keessaa qabaachuun ol ta'u. Fitinaa kishaan qaban as. Sirrii qabda. Moobaayila moo? Tole ayyee, Rabbi subhanahu wa ta'ala "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnaa" jee, qabeenya keessanii fi ilmaan keessan fitina, garuu immoo Rabbi subhanahu wa ta'ala akka jaalannu nu hime waan kana. "Tuhibbuna al-maala hubban jammaa" Hubban jammaa ni jaalatama jaalatu. Nin jaaladha. Galatoomi. Inshallah waan gaaf deebiin goota filmsi jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keenya? Maqaan kiyya Abduun jedhama. Abduu. Abduu Abduun jedhama. Abduu. Okay. Gaaffii wayii si gaafadha. Naa deebisuu qophiidha? Inshallah. Tole Abduu, bishaan tokkotu burcuqqoo keessa jira. Oggaa liqimsu kan inni liqimsu sana halaali. Kan burcuqqoo keessa tafe kana haraamee haganatti maaltu qunnamee haraam ta'e? Gaafsi. Irra naa deebime. Irra naa deebime. Bishaan burcuqqoo keessa jira. Kan inni liqimse halaali. Kan burcuqqoo keessa tafe immoo haraam. Hagana maaltu qunnamee haraam ta'e? Bismillah ittiin duune. Bismillah jette. Jettee jirte bismillah. Awoo, ulfaataadha. Ni ulfaataa? Ayyee. Gaaffii lammaffaa ceenaa. Haqa ni jaalatta? Yaa, nin jaaladhe. Hin jaalatta. Nin jaaladha. Hin jaalatta. Wallahi nin jaaladha. Gaafata ni jaalatta. Maaliif hin jaaladhe? Haqa namni hin jaaladhe jira. Namni hundi akka hin jaalatta. Kan jaalanne ni jira, garuu akka kiyyeen nin jaaladha. Hin jaalatta. Nin jaaladha. Nin kakadha. Wallahi nin jaaladha shee kan kakatiin. Du'a jaalatta? Yaa? Du'a ni jaalatta zaata meetu tanatti. Hin jaaladhu du'a. Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'a maqaa haqaatiin dubbate. Isin haqan jaalattanii jee. Hayni sun maal beektaa? Du'an jaalattanii jechuudha. Maqaa haqaa kana du'a fayyadamee dubbate. Namni hundinuu du'an jaalatu. Laakiin ammoo muumintoonni warri kheyrii qabu Rabbi qunnamuudhaaf, Rabbi hawwuudhaaf ni jira. Laakiin ammoo zaama jiru tana sha'a shabaaba kanatti maa hin argeettaami? Hin hawwitu jechuudha. Ati du'a hin jaaladhu garuu. An tasuma natti haa dhuftu waan akka kiyyee. Tasuma haa dhuftu malee hin jaalatu. Jechi an heeruma dalagadhee natti haa dhuftu malee hin jaaladhu du'a. Du'a hin jaalattee reefa tanaa. Ayyaa qabdi gaaffii lammaffaadha. Fitinaa ni jaalatta? Fitinaa hin jaaladhu lakki. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Wallahi hin jaaladhu. Ni jaalatta. Haa sheekh, hin jaaladhu wallahi. Ni jaalatta. Fitinaa ni qabdaa? Nin qabee. Abba meeqa qabda? Wallahi hin beekne gaa. Naan akka abba meeqa? Wallahi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnaa" jee. Qabeenya keessanii fi ilmaan keessan fitnaadha jedhe. Ati qabeenya jaalatu? Qabeenya numan jaaladha garuu Duuba hin jaalatu maal jedhee? Bara sheekh situ rabbi wajjin hin dafitu jira. Akkamitti? Qabeenya numan jaaladha ati qabeenya yoon qabaadhe qabeenya yoo nama ittiin gargaareen harakkate yoo ittiin gargaare maal naa godha qabeenyi sun? Qabeenya akkasitti humnaa olii sanillee hin barbaadu. Aywa humnaa olii sun ta'e normaalii Qabeenya nan qabu kan nama akka kiyyaatiif Aywa yoo ta'e itti gammada yoo sanii achitti hin barbaadu sanii achi naan kanneen yoo san hin taane. Sah bareeda. Akkamiin beektaa amma xabiyaa ilma namaa kana waan takkaa jira waan rabbiin uume takka. Qabeenyaa fi ilmaan jaalachuu irratti namoota amma qabeenya gisee guddaa sanillee ta'uu baatu namni maallaqa hin jaalanne hin jiru. Lammaffaa ammas namni ilmaan hin jaalanne hin jiru isaa. Ilmaan nama numa jaalannaa bara. Yoo qabeenya illee wanta hin jenne ilmaan hin jaalannu hin jaalannu. Rabbi yeroo ammoo bakka maal dubbatee beektaa fitinaa jee dubbate. Fitinaa tana hedduu jaalattanii jee. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitina. Qabeenya keessanii fi ilmaan keessan fitinaadhaa jee. Fitinaa tana garuu ammoo eenyu jaalata? Nu jaalataa bara. Rabbi fitinaa lamaan tanarraa akka ifee nu hime. Akka inti lachuu fitinaa lamaan taniif jaalannee zikrirraa akka nu hin shaakalan. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah. Zikri rabbi irraa akka waan lamaan kun nu hin shaakalle fitinaa lamaan tan ilmi namaa irra baay'ee maal shaakalamu jira namni waan lamaan kana shaakalamu jira zikrii rabbi irraa. Si galee isin lamaan tun fitinaadha. Maqaa fitinaatiin dubbatamtee ammallee isittu ibaadarraa nu shaakalu jira jechuudha. Saniifuu rabbii gartee warra kanaan shaakalamu miti. Warra yoo jaalatellee akka rabbi jaalatu jaalatu rabbi nu haa taasisu. Hedduu galatoomii isin jenna. Bismillah, salaamu alaikum warahmatullahi, maqaan keessan eenyu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdii Muktaar jedhama. Abdii Muktaar, inshallah gaaffii wayii si gaafadha. Gaaffii kan naa deebisuuf qophiidha? Yaa. Tole. Bishaan tokko burcuqqoo keessa ture. Gizeen dhuguuf deemu jechuudha. Kan inni dura liqimse sun halaal. Haa lammaffaa immoo haraame. Bishaan kana ganatti maaltu qunname? Kuni maali? Irra deebi mee irra deebi. Bishaan burcuqqoo keessa ture. Bishaan kana dhuguuf hin deema. Kan dura liqimse san halaal. Kan inni dura cadhe sun halaal jechuudha. Liqimsee. Kan burcuqqoo keessa tafe immoo haraamee jira. Bishaan kana gana maaltu qunname itti yaadda? Kan dhuyde suni halaali. Kan burcuqqoo keessa tafe immoo haraami. Ganaa dhuguun ta'u. Ganaa dhuguun ta'u. Hagana maaltu qunname? Afaan keetii fi afaan kee gidduu jira amma. Lafa keessee biraan deemnee hin bullee bakka badaan kee. Simaaf afaan kee gidduu jira. Hin dhuyne bishaan sana. Bishaan fudhattee ol qabattee takka irraa liqimsitee fuutee irraa. Lammaffaa keessa jettu ammoo bishaan kun haraamee. Hagana maaltu qunname ta'e? Bishaan homaa hin haraamu ka bishaan. Kun ammoo haraamee ni haa itti dhuguun ta'u wanaa. Zalaalam ganna qaba malee. Maaltu qunname? Sifin deebisa. Ayyaale ayyaale ayyaale. Akkamitti dhuguudhaaf akkanas ol fuudhe? Ol fuutee. Xiqqoo irraa abbuutee. Irraa buuqee okay. Sun haalaan liqimsitee haafa nama waraama. Garaa dhuguun ta'u. Bishaan halaalii fi haraamiyyuu hin qabu bishaan. Ani Bishaan akkamitti beektaa? Noormaali bishaan qulqulluudha. Qulqulluudha. Bareedaa qicattee haayilaandii irraa naqattee haa jennu. Fuutee liqimsuudhaaf ol qabattee liqimsitee kaafe kana maaltu gana qunnamee haaraam ta'e? Dhuydee jechuudha. Dhuydee kana haa fuutee liqimsitee jirti. Haafa namuu ganaan dhuyte. Ani hin beeku. Agaratti wanni qunnamee funuunaa keessa wayee. Funuunaa keessa wayee. Wayi. Kuni gaafa. Dhageessee funuunaa keessa wayee. Ayee. Wanti akkasii naa dhufee jira garuu ani gaafii sammuutii wanti biraati deebiin isaa kan biraati jedhee yaadeen. Kanuma baqa. Ayee gaaffii tokko cinaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan takka haqaan dubbate. Haqa tokko dubbateeti jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa Qur'aana keessatti dubbatee jira. Haqa sana ni jaalatta? Haqa kun dubbate moo? Eega. Rabbis dubbate ni jaalatta? Eega. Hin jaalatu. Hin jaalatu. Haqee dubbate moo? Wanti Rabbiin dubbate hunduu haqa bara. Hunduu haqa. Laakiin ammoo haqa tokko dubbatee jira. Maqaa haqaatiin waan takka ibsee jira. Waan sana ni jaalatta? Maqaa haqaatiin. Waan inni ibse ni jaaladhee. Waan ibse ni jaalatta. Waan ibse amma fakkiif zaata natti haqa sana hin jaalattu jettee yaadan. Zaata natti hin jaalattu. Maaliif? Xabiyaa ilma namaati. Haayidhi suni maaliidha amma haayidhi suni? Haayidhi sun maali jedha? Doonii jaalatta? Doonii jaalatta? Yaa Rabbi irraa qabu. Rabbi irraa qabu. Ni jaalatta ree? Hin jaaladhu. Ni jaaladha malee. Doonii jaaladha malee jettu. Waan Rabbi yaa'u garuu waan nurraa haftuu miti garuu. Waan haftuu miti? Garuu hin Amma jaaladhu. amma. Ammatti hin jaaladhu hin fedhu aboo ganaan waan baay'ee yaadaa jira. Ayyee. Nan hambisinaa karaatti. Ayyee gaafsi saffaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan takka maqaa fitinaatiin dubbate. Fitinaa sun ni jaalatta? Maqaa? Fitinaatiin dubbate. Fitinaa ni jaalatta? Fitinaa. Fitinaa sun ni jaalatta? Fitinaan jaaladhu malee. Ni jaalatta. Fitinaa moo? Fitinaa. Qormaatamuudhaan fitinaa walumaa galatti jechuudha. Qormaatamuudha. Waan saniin qormaatamtu. Waan san garuu immoo maqaa fitinaatiin dubbate Rabbiin. Waan baay'ee keenya nu qormaatu jiru waan san keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aala fitinaa jedhu dubbate immoo. Fitinaan sun ammoo zikrii irraa isin hin shaakalin jeeti Rabbi ibsa nu godhee jira. Wanni sun maali? Fitinaan sun. Ani bar Quraana keessa naa dhufa yaadaa jira amma fitnaa tana. Eewwaa barbaadi gaa barbaadi. Fitnaa. Garuu san dura fitinaan ni qabdaati. Fitnaa? Fitnaa jireenyaati gaa. Jireenya addunyaa irratti. Jireenya kana keessatti kan maqaa fitinaa hin dhaamsan ni qabda. Eh? Ni qabda. Ka maqaa? Kan maqaa fitinaa hin dhaamsan ni qabda amma. Ka maqaa. Takkaa fitinaa dhungatte? Dhukkuba? Eh? Takkaa fitinaa dhungatte? Takkaa fitinaa dhungatte? Takkaa dhungatte? Hin beeku ani. Na ayyee na si deebisa. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Qabeenyi keessanii fi ilmaan keessan fitnaadha. Ati ilmaan ni qabdaa? Hin qabu. Hin qabu. Takkaan nu ganne jechuudha. Maallaqa illee takkaan nu ganne jechuudha. Inni ganne ree. Inni ganne. Waa lamaan kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka zikirraa isin shaakallee waa lamaan kun zikirraa akka isin shaakallee jeeti dubbate. Sifti muuminaa keessatti dubbatullee ilmaanii fi qabeenyi zikrii kiyyarraa hin shaakaluu jee dubbatee jira. Garuu ammoo wanni kun lamaan fitnaadha. Rabbi fitnaan dubbatee wanni nu shaakaluu jirullee kan. Sagalee amma gaafii xiqqoo waan nu jigooteef itti galtee jennaa. Alfaadhoo. Gaafii sadii na gaafate. Ay sitti si gaafadhe. Takka hin arganne. Takka waan arganne. Waan laaftu takka illee argate haa jedhamu. Argate bakka jedhamu bira. Bakka ayyee takka si ta'u. Takka si dabala. Horii tokko qaluutti hin jira. Nam tokko ture. Re'ee qaleeti gisa gabbii ol deemu re'een sun haraamee jira. Maaltu qunname? Qaleetiin. Re'ee qaleeti biraa gabbee. Gisa ol deemu horiin kun haraamtee. Maaltu muddate nama kana? Gaafiin kee akkami ani bar akka hin dhabneef kan jedhe fakkeenyaaf amma. Akka hin dhabneef. Akka argatee jedhamuuf mala takka. Ayi kanallee sira. Amma gaafii afur na gaafate. Inumaa natti dabaltaa iyyuu ati. Maashaa. Ayi gaafii biroo sirraan jijjiira. Urjiin faayidaa meeqa qabdi? Urjiin faayidaa meeqa qabdi? Meeqa foomte? Faayidaalee isiin uumamteefi? Yaa maal isiin uumamteef nuti kan beeknu. Mee na lakka'e. Na deebisime. Ibsaa takka. Isuma kaa. Ibsa. Takka argatte keessaa faayidaa sitti uumamte takka keessaa argatte takka ibsaa samii bareechuu inni lammaffaa immoo sheexaana gizee waa dhaggeeffatuudhaaf ol koree ittiin dha'uu ammallee sadaffaa gizee bishaan irra baddee dooniin bishaan irra baddee aqaacaa itti ilaallattee galuu sadiin keessaa takka argattee jirti. Argattee mi? Lama argadhe akkasitti. Lama argattee hoo. Galatoomi. Bismillah assalaamu alaikum warahmatullahi maqaan keenya. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Tuujii naan jedhan. Tuujii gaafii wayii si gaafadhaa naaf deebisuu qophiidha. Qophiidha inshallah. Tole hayyee bishaan takka burcuqqoo keessa jira. Bishaan san gizeen yeroo jalqabaa habbuuquu halaali. Yeroo lammaffaa immoo inni dhuge yoo hin haraam ta'ee jira. Hagana bishaan kana maaltu qunname? Gaafii akkamii isaa maali? Bishaan burcuqqoo keessa jira. Gizeen ol qoobadhu takka habbuuqee halaali sun. Bishaan hafee immoo haraamee jira. Maaltu qunname hagana bishaan kana? Osoo afaan kee jiru. Haraam hin qabu re. Haraamee jira. Maaltu haraamessa? Hagana maaltu qunname? Maaltu haraamessa? Sadii si gaafatu jira. Eega haraam hin qabu dhuguudha. Haraamee jira. Laalaa hin haraam. Ayyee sirra laalu. Bishaan kana amma burcuqqoodha. Kaasee. Gizeen ol qabadhu habbuuqee. Bishaan kana biraa kaayee hin deemne hin bulle hagana maaltu qunname ta'ee yaaddaati. Maaltu haraamuus hin deemne. Wanni kun dhugumatti haraamee jira. Waan ajaa'ibaati gaatuun. Sheexaani seenaa. Ayyee gaafii lammaffatti si caa. Ayyee gaafii lammaffatti si caa. Fitinaa ni jaalatta? Fitinaa ni jaalatta? Fitinaa moo? Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Fitinaa moo? Fitinaa hin jaaladhu. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Hin jaaladhu. Ni jaalatta. Anaaf beekame. Ani beeku. Ayyee fitinaa ni qabda dura? Fitinaa moo? Fitinaa namni qabne ati waanuma jiru fitinaa namni qaba. Takkaa fitinaa dhungatte? Ha? Takkaa fitinaa dhungatte? Fitinaa dhungatte. Allahu akbar. Takkaa Fitinaa argee dhungadha. Hin dhunganne mootis. Dhungattuun ooltu? La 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 la. Dhungattuun ooltu? Dhungattuun ooltu hin dhunganne fitinaa. Dhungatte? Hin dhunganne. Tole ayyee. Fitinaa ni qabda garuu? Fitinaa ni qabe. Abbaa qaba. Abbaan qabdu dilan qaba. Garuu immoo fitinaan abba qabdi. Abbaa qabdi. Fitinaan qaba. Abba qabdi. Tole Rabbi subhaanahu wa ta'aala Quraana keessatti fitinaa gisee maqaan nu dha'u waan fitinaa maqaan nu ibsee qaba. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitinaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Qabeenya keessanii fi ilmaan keessan fitinaadhaa jedhe. Amma fitinaa dhungattee hoggaa sun jiru ilmaan ni qabdaa dhungattee jechuu kiyya maallaqa dhungattee jechuu kiyya. Garuu ammoo irra guddaa waan ilmi namaa itti halaakamu jiru Rabbi subhaanahu wa ta'aala gisee ibsu waa'ee lamaan kana keessa qofatti. Ilmaanii fi qabeenya keessan zikirii tiyyarraa ibaadaa tiyyarraa isin shaakalanii jira. Wanni amma zaman ammaa hunda nama ilma namaa shaakalu jiru maali? Ilmaaniin karaa dabarfadhaadha. Ilmaan fi guddisa tarbiyaa balleessuudha. Akkasuma darbee ammas wama lamaan kana ibaadara nama shaakalu jiru. Sani Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa lamaan kana maal dubbate? Fitinaa jee dubbate. Hayee gaafii saffaa ceenaa gaafii saffaa san haqa ni jaalata? Haqa akka malee. Hin jaalatu. Nin jaaladha. Hin jaalatu. Nin jaaladha. Hin jaalatu. Nin jaaladha. Hin jaalatu. Nin jaaladha. Naa beekaami? Naa beekaami. Kakata. Ee kakadha. Anni kakadha. Kakadhu dura. Haqa san wallahi hin jaalatu. Wallahi hin jaalattu? Wallahi hin jaalatu. Wallahi. An kakadhe hin kakatin garuu. Hin kakatin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? Zaata natti amma qasan hin jaalatu. Zaata natti. Sa'aan amma jiru Eh. tanatti. Haqa hin jaaladhu. Sa'aan amma jiru tanatti. Zaata natti hin jaalatu. Eh. Sur. Yaa. Hin jaalatu. Hin jaaladhu. Yoo hin jaalatu. Jecha kiyya booda nin jaaladha. Maaliif jibbite? Xiqqoo booda. Haqaatu hin jirre amma. Waan addunyaa haqni hin jirreef. Addunyaa haqni hin jirre sun haqa. Garuu innis hayni hin baanu sun ni jira ammoo. Haqni ati baantu ee ni jira. Kamiin beekta? Natti himi. Du'a ni jaalata? Du'a nin jaaladhe. Du'a ni jaalata? Eh. Saama ibsan. Sa'aan amma jiru tanatti ati gaa achi just waan hin gaa hin dalaganneef malee ammaan tana. Eewwa. Malee du'a nin jaaladha. Dalagachuu dhabuu qofa. Anarraa illee hin oolamu. Eewwa. Waan kana inni hin oolamneef jaalatte moo isuma jaalatteeti? Du'uma tana moo narraa hin oolamu miti jaalachuunis dirqama waan kiyya. oolamneef. Eh dirqama kiyya Garuu jaalachuun. muka tapheetti namni hin feene jiru. Yaa Rabbi umruun dheeressi du'aa godhate. Sa? Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jaa du'aa وهو كره لهم جا حتى even gisee jaalate manoo jechuudha. Jaalataniiti miti jaalatan dirqama teeti malee. Namni maaliif jiraatee waa hedduu argaa waa hedduu dalagataa. So xabiyaa ilmi namaa du'an jaalatu. Laakiin ammoo dirqama waan ta'eef ganaa irraa waan hin hafneef waan kana akka Rabbi jeetti dalagatee Rabbi wajjin qunnamuudhaaf jaalata malee namni normaalii akka lafaa ka'ee du'a jaalatu hin jiru jechuudha. Saniifuu haqaan jaalatu jechuudha. Hin jaaladhe. Hin jaaladhe yeroo amma yeroo tanatti hin jaaladhe. Haqaan jaalatu jechuudha. Yeroo amma Rabbi ammas haqa jedhee dubbate waan sana. Eh. Quraana keessatti maqaa haqaatiin nu ibse du'a sana. Ni jaalatu jechuudha. Hin jaaladhe. Reefu gosa kan kadhamaa maaliif Ammaan tanaatiif qabu. Adda adda. Dabre adda adda. Haqa kaan ni jaalannaa kan hin jaalannu ammoo isa. Deebiin hojii godhatu hedduu si galatoomfanna. Si galatooma isin waan gaafattan. Maal dhaamtame? Wallahi wanni isin dhaamu akkuma du'aa nu gootan. Silaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam zaatan agartee maal teema? Maalitti himatta? Ni mun beeku waan hin himadhu san. Maal kan taaf? Waan hin kannuuf. Akkamiin bira dhaquu feeta? Dubara kaattamoo akkuma fedhe? Eega sunnaa sunnaa isa guuteeti. Shooqallee maali Eh. So saniifuu duuba amantaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akhiratti yoo nama islaamaa ta'an yookaan nama Rabbitti amantaa arguun oolu waan ta'eef sunnaa isaanii sana akkuma nama jiranitti uffachuun irra jiraatami. Saniifuu isaa nutilleen sunnaa mul'isuu qabna. Guuttachuu qabna. Maashaallah. Taanillee takka takkaan egaa. Inshaallah yee salaamu alaikum. Nu galatoome. Bishaan sun funuunaa keessa wayii. Sagalee sumaa afaanii qabatee takka irraa buuqee furuunni birciqoo fi funyaan kee wal dhiyaataa immoo kam xaba keessa jee gana haraamtee jira jechuudha. Sagalee amma deebiin. شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر.